Sinaa kanneen na dhageen keenya lubbuu takkaan nuti hin baane gargar qalbii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota koo, akkam nagaa, fayya gaarii jirtanii? Naguma nagaa keessanii, baga nagaa taatanii. Jiruun maal fakkaata? Har'amee viidiyoo haaraa walitti deebinee, maal yoo jettanii, namicha dhiyoo tan akkasitti jaalala isiitiif booyuu, abbaa feetetti haa heerumtuu, imanaa haa jiraattuu, dhiifama manaa gootu jedhu sanii fi jaalala Taajuu Shurrubbee. Taajuu Shurrubbeen jaartii ofii yoo ajjeesu jibbeetii miti. Ana malee namni biraa ittiin kalaayinii yookaan immoo ana malee nama biraatiif hin ta'inii ka jedhu malee jibbiinsa isiif qabaateetii miti namni garasitti fudhate. Maaliif jennaan, nama jaalatan tokko dabarsanii kennuun waan akkas nama dhukkubsu hin argine jechaadha. Nama jaalatan tokko dabarsanii nama biraatiif kennuu yookaan nama biraatiif qooduun baay'ee namatti dhaga'ama. Taajuun Shurrubbee mucattii kana kan jaalatu keessaa hunoo sirbee fi akkanatti jedhee, mucattilleen tan jaalatamtu bareedduudha, rabbiin itti araaramu. Garuu jaalala keessa darbanii lubbuu namaa ajjeesuu mannaa, akka amma fakkeenyaaf mucaa kanaa, mucaan kun bakka feetetti haa jiraattu, nagaa hannaa jiraattu jedhee, akkuma Taajuu kana odoo wallaalaa ta'ee ni ajjeesaa jechaadha. Wallaalinsi yeroo garii immoo wallaalinsa jenna moo of jaalachuu jenna? Of jaalachuu fi wallaalulleen tokko. Fakkeenyaaf Taajuu Shurrubbeen namni biraa isiin arginii, namni biraa isiin tuqinii, namni biraa ittiin kalaayin ka jedhu irraa kan ka'e mucattii kana ajjeese jecha. Mucattii kana jaluu ajjeesuun furmaata hin taane, isii ajjeesuun innilleen jiruu ofii ajjeese. Amma fakkeenyaaf inni nama du'ee sanuu wayya. Akka inni itti jiraatu kana keessarra nama du'ee qabrii jiru wayya. Odoo hidhaa biyya keenyaa ta'e hamma tokko gaariidha. Garuu hidhaan biyya ormaa akka biyya keenyatii miti. Hidhaan biyya ormaa akka biyya keenyatti miti. Biyya keenyatti yoo si hidhanillee, yoo dandeette haga waggaa san eeydee teettee ni baata. Asitti garuu bahuun hin jiru. Umurii ofii guutuu asitti fixuudha jecha, kuni sirrii miti. Baay'ee balleessee, wallaahi garaana nyaate. Maaliif hagana turtee viidiyoo irratti hojjette jechuun keen oolu, bas dhiyoo tana akkanumatti yoo ilaalu, yani ilmi namaa kuni, addunyaan kuniyyuu gabaabduudha. Addunyaa gabaabduu kanaa jecha jaalalaan jedhanii ana malee namni biraa, dhiirti biraa akkan argine, dubartilleen ana malee dubartiin biraa akkan argine jettee ka jaarsuu fi ajjeeftu guutte. Kun immoo dogoggora cimaadha, dogoggora guddaadha. Hamma fedhe haa bareedu, hamma fedhe haa bareeddu, hamma fedhe haa ta'u, dabarsinee nama biraatiif hin kenninu ka jedhu irraa ajjeechaan kun dhufu. Ajjeesuu mannaa, an akka kiyyatti nama tokko ajjeesuun furmaatan ta'u, jaalalan ibsu. Ajjeesuu irraa dabarsanii nama biraatii kennuun furmaata ta'a jechaadha. Maaliif jennaan, namni sun even lubbuun hin jiraa jecha. Yoo jiraatanii rabbi qooda isaanii waliin lallabe, wal arguun isaaniin oolu yookaan wal deebuun oolu. Yoo hin ta'in immootu haa afuu, akkuma mucaan dhiyoo tana jedhe sanii namuma san waliinuu haa jiraattu jecha, wanni ajjeesaniif takka hin jiru. An fakkeenyaaf Taajuu Shurrubbeen isii ajjeese, isiin qajeelatti qabrii galtee jirti. Inni garuu mee maal keessa jira? Jiruu maalii keessa jira? Kanattu biyya ormaatitti hidhamee, dhiirti yeroo baay'ee miira keessa seenanii wanta akkanaa ka uuman jiranii. Yaani ammallee baay'inaan jaartii ofii ajjeesuun ka beekame dhiira malee dubartiin harka 100 keessaa 5% yoo guddate jecha, harka 100 keessaa. Kana ammallee dhiyoo tanaa miidiyaa warra soddaa irratti argee, dubartiin tokko jaarsa isii qaama isaa kasaalaa irraa murtee qabattee akkan poolisii biratti argite. Kan immoo asiin dura anilleen argeen jira. Dubartiin wahii qaama saalaa jaarsasii irraa murtee qabatteetiniini waajjira poolisii dhaqxee, naannuma keenyaa Arsimaan dubartittiin suni. Kuni ani akka kiyyatti sirrii miti. Maaliif jennaanini, haa jiraatu, innillee akkuma barbaadetti, akkuma isaa ta'etti haa jiraatu. Wanti qaama isaa irraa muranii deemaniitiniini wanti jedhaniif tokko hin jiru. Ammas immoo dubartiin tokko yoo jaalattee, yoo carraa ta'eetiniin isiif ta'ee argatte, okay, argatte, alhamdulillah. Yoo carraa saniin argatin immoo wanti ajjeesuuf deemtuuf, dhiirtillee wanni isii ajjeesuu deemuuf hin jiru. Isii ajjeesisan jechuun jiruu ofillee walumaan ajjeese. Namni nama ajjeesu silaa inni ofirraa bahee ajjeese, garuu miira akkasii san keessa seenanii nama ajjeesuun gaarii miti. Tokkoffaa, namni nama ajjeese abadan jannatan galu. Abadan jechaadha. Lammaffaan immoo namni nama ajjeese jiruu hin qabu, innumtuu jiruu maaliif qabamee, fakkeenyaaf jiruu homaatu hin qabu jechaadha. Nama sana akkuma ajjeese Rabbillee isa gaafata, namnilleen isa gaafata, sammuun isaatu isa gaafata jecha, sammuun isaatu isa gaafata. Kanaafuu inshaallah hamma danda'an tokko ijoolleen Oromoo warri dhiiraa miira keessa yoo seentanillee ajjeesuuf yaaliin godhinaan ajjeesina. Taaju Shurrubbeen jiruu isallee balleessee, jaartii isallee lubbuu balleessee, ilma isallee miidhee jechaadha. Waa meeqa fiidhe. Mucayyoo kana ilma qabdisillee nama afur miidhee jecha uf tokko, ilmoo namittii sanii, ilmoo isaa namittii kana. Laala argitanii, kuni wallaahi sirrii miti. Maaliif jennaanini, yoo isaan ta'ini gadhiisuuf filatamaa malee ajjeesuun filatamaa miti. Innis daa'ima qabaa. Isiinis immoo noo ilmoo qabdi. Ilmoon isii maal ta'e? Yatiima ta'e hafee. Innilleen immoo walirraa fagoo jiraatanillee ilmoon ofii yoo jiraatanii, yoo arganii, yoo dubbisan bareeda jecha. Walirraa fagoo jiraatanis garuuyyuu yoo walitti dhiyoo jiraatan, silaa walitti dhiyoo jiraatanii, ani baay'ee dhiyootan akkanumatti ilaalee suuraa isaanii Feesbuuk isaanii jalatti baay'ee natti dhaga'ame. Jaalala hagana waliif qabaachaa, nama jaalatanii lubbuu baasanii in jaalanna jechuun baay'ee ulfaata. Sirrimaa jaalalamatu akkan isa godhe, jaalalamatu akka lubbuu baasu isa godhe, garuu sirrii miti wallaahi. Maaliif jennaan, lubbuun nama tokkoo ba'uu qabdu, lubbuun nama tokkoo qaldii miti, laaftuu miti jechaadha. Inshaallah isallee shayxaanumatu akkan isa godhe, shayxaana san Rabbiin irraa haa gorra'u. Amma immoo kan garaa nam nyaatu, inni mee maal keessa jira? Isin silaa qabrii seentee, eshi ilmoon isii sun hoo zambiin inni qabu maali? Ka daa'imummaa isaatiin haadha dhabuu, haadha bari abbaan haga fedhe haadha namaan ta'u, bakka haadhaa namaan bu'u. Kana inshaallah Rabbiin khayrii haa godhu. Rabbiin lubbuu namaa baasuu akka malitti jibba jechaadha. Namni lubbuu namaa baasee abad jaannatan seenu, haqa irratti yoo baase malee. Haqa yoo jedhu yookaan deemanii jihaada deemanii malee, akkanumatti cal'isaniitiin lubbuu namaa baasuun wallaahi haraama guddaadha. Haati Jaafarii hagana turtee maaliif waan kana fiddee dhufte jechuun keessaniin oolu. Wanni fidee dhufe jaalala Taajuu Shurrubbee fi jaalala mucaa dhiyoo tanaa sanii jaalala wal fakkaata. Taajuu Shurrubbeen miira ofii qabuu didee ajjeese malee, ilwaa jaalalli isaa fi jaalalli mucaa dhiyoo tana boo'u sanii tokko jechaadha. Sunis sirriitti jaalata. Maaliif jennaan, garuu sun hin ajjeefne. Beekaa namaati. Dhugaa dubbachuuf wallaahi sun beekaa namaati. Kun immoo Taajuun wallaalummaa isaa jaartii isaa ni ajjeesee jechaadha. Maaliif jennaaniin, ajjeesuun furmaatan ta'u abadan. Ajjeesuun furmaatan ta'u. Furmaata ka ta'u osoo danda'ee jaarsummaa ergee wal araarsanii walitti araaramuu malee ajjeesuun furmaata homaatu hin ta'u. Ilmi namaa tokko wal loluun homa jiru, jaarsaaf jaartiin, keessattuu jaarsaaf jaartiin yeroo hunda wal lolaa oolan. Yeroo hunda wal lolaa oolan. Maaliif? Jaarsaaf jaartii waan ta'eef, jiruu ofii waan addaan qoodamaniif, waan hunda nyaataa dhugaatii waan addaan qoodamaniif, ilmoo waan walitti qabaniif. Kanaafuu sussummii fi sussumaan iyyuu walitti gufatuun isaan ooluu. Yoo ibidda walitti siisanii, akkamitti jaarsaaf jaartii walitti hin buune? Mana tokko keessa wajjin jiraataa, waan hunda addaan qoodamaa, ilmoon qabanii walitti qaban, qabeenyi qaban walitti qaban, akkuma jirutti wal lolutti ta'e, garuu miira keessa seenanii gara lubbuu baasuu seenuun sirrii miti jechaadha. Miira keessa seenanii lubbuu namaa baasuuf yaalii godhuu yookaan lubbuu namaa baasuun kun dogoggora guddaadha. Anatti akka kiyyatti dogoggora guddaadha jedhee fudha. Maaliif? Homa fedhe haa jaalatu, dabarsee hin kennu irra, hin ajjeesaa irra, haa jiraattu lubbuun isiin bar. Yoo lubbuun jiraatte irra faayidaa qabdiif, yoo dute maal isa fayyadimee? Fakkeenyaaf maaluma irraa argata isii tan ajjeese? Innis maal argata? Isillee maal argatti? Hanguma feete yoo baalagee taate, yoo danda'e gorsuu, yoo danda'e jaarsummaa itti baasu, yoo dadhabe hoo hiikuu. Kalaas akkas jedhe Rabbillee, jaartii keessan hanga dandeettaniin gorfadhaa, yoo dadhabdan hiikaa ofirraa jedhe malee ajjeesaan hin jenne. Mucayyoo akkana bareedduu, mucoo akkana jirtu jaalachuun isaa akkuma jirutti ta'ee, mucattiin bareedduun yoo biyya jirtullee haalan bareeddi, yoo asillee haalan bareeddi. Baay'oon yani mucoo akkana bareeddu dhabuun eessa namatti dhaga'ama? Garuu ajjeesuun furmaata miti. Wallaahi ajjeesuun isaa sirrii miti. Intala akkana bareedduu tanaa leesh duuti garaa na nyaatte. Wanni amma immoo viidiyoo kana qabadhee dhufee fi daa'imni isaa Gadaan jechaadha. Gadaan yeroo sanii haadha arguu barbaada, haati Gadaa fudhachuu qabdi, Gadaan haadha wal ga'uu qaba jedhaniitiin baay'ee dubbatanii turanii. Baay'ee garaa na nyaate. Silaa abbaan hidhaa seenee mana hidhaa jira. Haati irraa fagoo jirti. Daa'imni kun carraan isaa maal ta'a? Maal irratti bu'a jedhee baay'ee nama yaachisa. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Rabbiin immoo carraa godhee daa'ima sanii. Fi haadha wal bira geessee jira jecha. Kun waan nama gammachiisu. Addunyaa kana gubbatti haadha gabaachuun waan akka kanaa nama gammachiisu hin jiru. Ijoollee abbaan yatiima nama godha jedhan, garuu abbaan yatiima nama hin godhu. Kan yatiima nama godhu haadha jechaadha. Ilmi tokko yookaan intalti takka yoo haadha hin qabaatin, wanti isirra ga'u waa hoodee miti, waan guddatu isirra ga'a. Maaliif jennaanini waan haadha hin qabneef jecha. Amma daa'imni kuni ka ilwaati jedhan. Amma daa'imni kuni haadha hin qabu. Haadha isaa kan akkamitti argata? Eessatti argame? Wallaahi hamma fedhe addaan fagollee ta'anii, haati namaa yoo namaa jiraatte bareeda. Maaliif jennaan tarii guyyaa tokko Rabbiin wal agarsiisuuf mala. Rabbitti araaramu. Amma daa'imni kun daa'imummaa sabiyyii hagattii tanaatiin haadha dhabee jechaadha. Haati mootu homa feete haa taatu, yarattus huqqattus haati haadhuma wallaahi. Homa feete taatus, gurraachattus daalachattus haati haadhuma. Inshaallah daa'ima kana carraa isaati, homuu jechuun hin danda'amu. Kan abbaa isaatilleen haadha isaa adda baase Rabbuma. Ammallee deebi'eetiniin kan haadha isaa akka duutu, akka Taaju Shurrubbeen ajjeessu sababatti godhe Rabbuma jechaadha. Inshaallah ka Rabbiin isaa sabbarsiisu, ammallee immoo haadha gaarii akka haadhaa san haa kennuufi. Sila haati buddeenaa akka haadhaa namaan taatu, garuu hamma tokko jirti haati buddeenallee, bakka haadhallee guutuu baattu bakka tokko ka guuttu. Akka kan isinin jedha. Gadaan immoo wallaahi waan das nama jedhu, maashaallah tabaarakallaa, haadha isa deettee bira ga'ee jira. Haadha wal arganii jiranii, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Baay'ee gammade. Dhiyoo tana yoo Facebook irratti argu imimmaantu na qabe. Gaafa sanii, gaafa Taaju Shurrubbeen duusanii, daa'imni kun carraan isaa maal ta'a, maal ta'uu danda'a, maal irratti kufa jedhee baay'ee garaa na nyaate. Taaju Shurrubbeen akkasitti mana hidhaa jiru akkuma garaa nama nyaatutti ta'e, ilwalleen akka garaa nama nyaatutti taate, isaan akka akkaanuu addunyaa kanarraa deeman, isaan immoo nama guddaadha. Amma daa'imni kun ganaa ijoollee daa'ima laalamee hunuu haadha isaa, maashaallah tabaarakallaa, wal fakkaatanii sirritti. Haadha isaatiin wal argee, haadha isaa bira ga'ee, hunoo Rabbiin haadha fi ilmoo wal bira geesse. Yoo addunyaan jiraate, namni carraa yoo qabaate, haadha fi ilmoo wal arga jechaadha. Taaju Shurrubbeen tarii yoo akkuma nama du'etti du'e haa jennu, yoo jiru sanii mumkin Gadaa fi haadha wal biran geessu faa ta'an beekamu waan Rabbi. Immoo har'a Rabbiin godhee hunuti jara kana lamaan wal bira geessee, haati ilmoo isii argite, ilmoon immoo haadha arge. Maashaallah tabaarakallaa, immoo sirritti wal fakkaatanii, wallaahi sirritti wal fakkaatanii. Daa'imni kun gaafa abbaan jiru sanii daa'ima furdaa, daa'ima bareedaa wayiiti. Mee amma laala, akkanatti yoo fuula isaa laaltanii, gurraachatee, huqqatee, qal'atee, baay'ee furdaadha yeroo abbaan jiru san argitanii. Dogoggora yookaan badii haadhaaf abbaan dalaganiini kan miidhamu eenyu? Ilmoodha jecha. Amma daa'imni kun zambiin inni qabu laali maalidha? Zambii homaatu hin qabu. Garuu amma yoo akkanatti ilaaltanii, daa'ima kana miidhamee jecha. Taajuu Shurrubbee achi hidhamee hidhaa jiru sanirra daa'ima kana miidhame. Haamileen isaanii, abbaan isaa nama ilmoo ajjeese, haadhi isaa nama haati namni ajjeese, laalame hangam haamileen ijoollee xixiqqoo tanaa cabdi. Namni tokko erga ijoollee argatee, erga ijoollee godhatee, jaalallis akkuma jiru ta'ee, inni nama guddaadha, of qabuu qaba malee deemee giggimma jedhee nama ajjeesuu hin qabu. Kalaas isaan taane miti, mucoon isaan jaalannee miti, sun jiraatuun barbaaddu miti, yaa horraa bakka feetetti jiraachuu dandeetta, akka feetetti jiraachuu barbaadda. Inni illee immoo isii dhiisee jaartii biraa fuudhuu danda'a. Dirqama lakkisii yoo na wajjin jiraatiin an jiraachuun barbaadu, isii ajjeesuu qaba, ofillee ajjeesuu qaba. Kun dogoggora guddaadha. Dogoggora guddaa. Yeroo baay'ee warri dhiiraa olaantummaa yookaan immoo anatu beekaa, anatu caalaa ka jedhu tokko qabdan dhiisa. Anatu beekaa, anatu caalan isin hin fayyadu. Maaliif jennaan beekan Rabbii, caalan Rabbi jechaadha. Kanaafuu yeroo baay'ee yaaliin godhinaa, nama tokko ajjeesuuf yaalii ajjeechaa hin godhinaa, gaarii miti, isinumaafiyyuu gaarii miti. Ammallee yoo ilmoo qabaattanii, ilmoo keessan saniif gaarii miti. Haamilee ilmoo keessanii eega. Maalibboo nama ajjeesunii, natu beeka, nama natu nama caala jechuun dogoggora guddaadha. Kan viidiyoo kana qabadhee dhufeef immoo waan Gadaanii haadha wal argee fi baay'ee itti gammade. Anillee hedduu tokko gammade, alhamdulillah. Rabbiin baga haadha fi ilmoo wal agarsiise. Baga immoo ija nagaatiin wal biraan isaan gahee, baay'ee gammadee fi jira. Immoo haati isii tokko ilmoo akka gaarii irratti guddiftu inshaallah abdii irraa qaba. Daa'ima sabiyyii kanarraa abbaan isaa akkasitti nama ajjeesee hidhaa galee, haamileen daa'ima kanaa baay'ee tuqame. Garuu amma immoo Rabbiin isaa godhee, carraa qabaachuu isaa Rabbiin haadha isaatiin wal agarsiise. Maashaallah tabaarakallaa, namatti tolaa. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota koo, naaf galatoomaa, naaf jiraadha. Dogoggora koo naaf oolchaa isiniin jedha.